Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin hordoftootaa fi kabajamtoota maatii Razaan Ooroo. Har'a kaniin qabadhee dhufee nyaata baay'ee mi'aayaa ta'ee fi yookiin ammootu ciree keenya irratti haa ta'u akkasuma nyaata galgalaa yookiin ammootu irbaata baay'ee filatamaa fi bareedaa ta'e nyaata gabaa irraa maallaqa guddaadhaan bitannu akka bifa sandawiishaa akkasuma immoo bifa faxuuraa yookiin faxaayira illee ni ta'a jechuudha. Akkaataa kamittuyyuu walumaa galatti hanga xumuraatitti namoonni viidiyoo kana ilaaltan sabskiraayib godhaa. Warri maatii kootaa tanammoo laayik godhaa. Viidiyoo osoo hin xumuriin isiniin jedha. Viidiyoo kana keessatti wanni isin argattan wantoota faayidaa guddaa qabuu fi akkasuma immoo albuudotaa fi viitaaminoota nyaata mana keenya keessatti karaa salphaa ta'een argannu. Haa ta'u malee asirratti naa hubadhaa. Bakka nama itti godhaa jiru kanatti lukkuudha. Lukkuu giraamaan jechuudha. Giraama muraasa kan itti godhee haa ta'u malee isin dinnicha affeeltanii akkasuma immoo dinnichaa keessan daayitanii illee xiqqeessitanii bulleessitanii kaarotiif dinnichaa qopheeffattanii killeeta akka ni qopheeffattan akka biyya keenyaatti lukkuu malee baala kuni baala dimbilaalaa yookiin baala bugduuneessaati. Itti aansuun shunkurtii fi qaaraa akkasuma immoo wantoota mana keenya keessatti argaman waan akka qimamii yookiin ammoo urgoitii yookiin buhaaraata adda addaa soogidda itti godhanna jechuudha. Kan mana keessan keessatti qabdan barbarees itti godhiyaan hubadhaa sirriitti. Nyaanni kun baay'ee mi'aayaa fi akkasuma immoo bakka qophii barbaanne irrattis ta'e keessumaa barbaanneef yoo dhiyeessin kan nun qaanfachiifnee fi nun saalfachiifne. Haala kanaan wantoota mana keessan keessatti argattan qofarra fayyadamtanii baay'ee itti gammaddanii isiniin jedha. Itti aansuun ammoo kan isin barbaachisu harceedha. Harceen kamii jettanii yeroo hedduu na gaafattanii viidiyoolee kanaa irratti wantoota walitti gootu yookiin walitti hojjetamu nutti himii jedhaa turtan. An sababa namni hin laalleef jecha yookiin ammoo namoonni hedduun fayyadamuu danda'a hin qabneef jecha sagalee dhiisee kan haala salphaa ta'een daqiiqaa muraasa keessatti viidiyoo yuutuuba qofarra gadhiisuudha. Kanaaf harceen asirratti kan isin hubachuu qabdan harcee mana keessanii qabdan. Garuu haa ta'u malee har'a harcee shumburaati kan itti godhu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa yeroo hedduu waan mana keenya keessaa qabnu hedduu isinii kaa'ee jira. Akka fakkeenyatti amma har'a nyaata kana ani lukkuun yoo hojjadhe isin ammoo dinnichaa kaarotii akkasuma immoo aasaa wantoota mana keessan keessatti argattaniin hojjechuu ni danda'ama. Haa ta'u malee jirra jirtu isiniin jechuudhaaf kan dhufee baga jiraattan hundi keessanuyyuu namoonni hedduun gaaffilee adda addaa koomantii jalatti na gaafataa jirtanii gaaffii keessan ammoo isinii deebisuu dadhabuu kiyyaaf ifama of kolchaa isiniin jira hordoftoota kiyya. Akkuma sitti argitan manka tokko harcee shumburaati jechuudha kan itti fayyadame. Achi booda aanan burcuqqoo walakkaatii yookiin ammoo burcuqqoo shaayii tokko jechuudha akka biyya keenyatti namoonni biyya keessa jirtanis isa kana hojjetachuu ni dandeettan jechuudha. Haa ta'u malee kan nu barbaachisu daabboo adii yookiin ammoo isa tustii jennuun sanidha. Daabboo kun bakka kamittillee kan argamuu fi akkasuma ammoo daabboon adiinis ka ta'uudha yookiin ammoo saamuulii fi wantoonni walumaa galatti nyaata bukaayee yookiin ammoo daabboon hundi ni ta'a jechuudha. Kana jechuun kiyya fakkeenyaaf biyya keenya fa'aa keessatti daabboon har'a hojjetamee wanni akka ambaashaa uumamni kunniin lafa yoo bulee jedhe yookiin guyyaa tokko booda nyaatuun hedduu namatti hin tolu isin hundi ni beeytan jedhee yaada. Kanaaf ammoo haaluma salphaa ta'een karaa kanaan haaromsine nyaata keenya yookiin daabboo sangatuu irra itti haa fayyadamnu isiniin jedha. Kan itti aanu ammoo dabareen tustii keenya finnee quncee yookiin ammoo qola isaa akkasuma ammoo yeroo hedduu jechuudha kan irraa baasnudha. Waan isin ajaa'ibaa irraa quncee kana yookiin qola kana yogguu irraa baasnu wanni nu godhuu qabnu walitti qocannee goysine yookiin ammoo maxbashaa akkasuma ammoo meeshaalee walumaa galatti daabboo itti goonu irratti ibidda irratti immisnee hin goggoga erga inni goggogee jedhee tumannee kaayanna jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya nyaatolee hedduu yogguu zayitii xabbasnu waan akka albeekii fi akkasuma ammoo nyaatolee wadduu jechuudha waan keessattuu jechuudha nyaanni akka nu goggoguu fi yookiin ammoo akka haala miidhagaa fi bareedaa ta'uun osoo zayitii keessatti hin ciccitin midhaan ciccitee jedhe akka hin ciccinne ittisa jechuudha. Isa yeroo biraa qabadhe isinii dhufa ol keessa akka isin harkaan dhayamne. Daabboo keenya erga haala kanaan mummurree daabboon kana qofatu tahaa jechuun keessaan hin oolu. Kana qofa osoo hin tahin daabboon adiin hundi isaatiyyuu nu taha. Daabboo keenya finnee kan qopheeffanne yookiin ammoo walitti makaa qopheeffanne kaltaa kana keessatti haala kanaan waliin geennee zayitii keenya ibiddarra kaannee zayitii ho'ifannaa jechuudha. Namootiin hedduun jechuudha waa'ee fakkeenyaa fi waan akka keekii akkasuma ammoo sanduushelee xixiqqoo nyaata mana keenya keessatti yeroo gabaabaa keessatti daqiiqaa muraasa 20 fi hanga 30 jidduutti hojjetamu ilaaltan jechuudha. Sababbiin isaa inni tuffattanii
yookiin ammoo nyaata yeroo dheeraa yookiin ammoo wanta akka ittoo maamaa qofa kan isin ilaaltan yookiin akka ruuzaati. Haa ta'u malee nyaanni amma ani xiqqaan isinii fidu kun baay'ee kan isin fayyaduu fi guyyaa itti gammaddan kan jiraachuun isaa hin oolledha. Erga zayitiin keenya oowwee jedhee haala kanaan maxbashaa keenya yookiin ammoo distitti illee ni ta'a waan qabdanitti dirqama waan kana qabaachuu qabdani. Zayitii san keessa keenyee suuta suutaan meeshaalee ittiin gargalchinu shukkaa ta'uu, mankaa ta'uu, cilfaa ta'uu akkasumas meeshaa zayitii keessa ittiin gargalchinu illee qabaachuu ni maltan. Kana jechuun kiyyaana biratti wanna qabu qofa fayyadamuudha malee waan hin qabne kana qofa ta'uu qaba jechuudha miti. Haala kanaan erga inni diimatee jedhee ammoo keessaa guurraa jechuudha hunda isa dabareedha yookiin taraa wal qabsiisnee haala kanaan xabbasne erga geessine haaluma salphaa taheen shaayis tahee wantoota barbaadan irratti danfifattani keessummaa keessan mana keessan keessa hundi keessan ittiin gammaduu hin dagatinaatiin jedha. Namoonni ammoo chaanal kanaaf haaraa taatan gama maatii kootitti ida'amuudhaan viidiyoo hedduu daawwadha. Warri maatii koo taatan ammoo laayik sheer hiriyoota keessaniif godha. Qorichoolee fi akkasuma ammoo wantoota tokko jireenya keenya keessatti wal yaadachiisu wantoota daddagatame waa beekee osoo hin tahin anis hooma takka illee hin beeku garuu ammoo waan dhagahee waan argee fi waan hubadhee waan dubbise tokko kan isinii qoodu taha yoo yeroo qabaadha jechuudha. Garuu inshallah akka rabbi laafisee yeroonis naa barakattu akkasuma ammoo yaada muraada kiyya rabbi naa guutu asumaan du'aa naa godhaa isiniin jedha. Nagahatti horaa bulaa Oromoo koo guutuu isin jaalladha.